Maaluma fuula gurtanii akkatti teettan? ምንድን ነው ፊታችሁን ኮስተር ብላችሁ የማትቀመጡት? Maal taatan? Ulfoofne, Sa'idoo kiyya. Lolachuu ulfoofne. Mee wallahi jedhe. Dhugaa. Isin lachuu dhugaa? Ee, ulfoofne bakka. እርጉዝ ነሽ? Ulfa qabda gara? Garaa qabda? Miti. Ah. Lakki, ulfaa miti. Dhugaan ulfoofte? Ulfaa miti. Waan biraa ta'e. Isin lachuu bakka takka bu'u. Ee, bakka takka ulfoofne. Ati ka duraan ulfoofte kijiba, amma ulfoofte? Ka lamaan ulfaa'e, lamaan ulfaa'e. Lamaan ulfaa'e. Ee. Maal haasoftaa? Maal wajjin taate jaaliste? Kama kana keessa lachuu waliin ulfoofne ka. Kijiba nama ofiin takka. Kijiba miti, dhugaa sin Itti jedhe. miti. Ati itti himi. Damoo kijiba noofi. Ati itti himi. Ani itti himu. Maaliin? Ati itti himi. Ulfoofne jechuuf hin kana ulfoofne jechuuf hin dhufne dha nuti yaa. Imaan itti himi. Maal na himuu Ati itti himi. Imaan ulfaa'e moo? Ulfoofne miti. Kan kee nama nu dhiise amma yoo imaan ulfoofte malee. Hakimii dhaqxanii? Ulfaa miti akki. Akki malee asafta sila maal. Jedha hawwiin block. Hin goota moo hin gootu? Hin godhu, maaliif block godhe? Yookiin block godhi, yookiin ishee filadhu, yookiin nu filadhu. Bakka yookiin tooti filadhu yookiin hin filadhu. Hin goota moo hin goota moo? Dafii nu godhi. Block moo? Ee. Hin godhu. Silki Godhi. amma bilbilaan fidi. Eege isinirraa dhufte hin fidin bilbila. Maa? Block hin godhu. Yoo ka tootii filadhu isin maan tole naan jettu malee. Ee. Yoo ka tootii filadhu yoo kana filadhu jettanii. Eeyyee. Ayyee. Bakka ndoo Tootiin isin bayiiti tootii bira gali, anaaf hawwiin mana kana keessa Hin teenye. hin jiraanna. Ni jiraatanii? Ee, hin jiraanna. Akkas taananiin tootii filadhaan. Ee? Tootiin isin lachuu naaf caaltii. Tootiin bareedduudha. Tootiin filadha. Egaa jettan isinirraa dhufte. Aannan badee kaa, aannan badee kaa, aannan badee kaa, aannan badee kaa, Jennaan isoo hojjetaa. aannan badee kaa, aannan badee kaa. Saayid. Taa'i taa'i, qoftan jedhi, taa'i gadi. Maal jedhaa jirti? Maal jedhu? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtanii, hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Yeroo dheeraa booda walitti deebinee dhufneetiin jirra. Samoonii viidiyoo isinii gad lakkisutti hin jirru. Har'a garuu hawwii wajjin deebineetiin jirra. Hayyuun hawwiin dhimmaaf si barbaadanaan jettee ganamaan hunoo kaameeraa kaayetiin kaameeraa duratti natti himii jedheen jechuudha. Dhimma baay'ee guddaa wayitiif si barbaadanaan jette, dhimma sanillee siin fuulduratti akkanaaf himtu barbaada. Hawwimee, hordoftoota keenya nagaa gaafadhu. Ayyeesh, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaadha? Akkasumallee warroonni amantaa biraallee shama harka fuunee isin jecha. Egaa har'a wanta haaraa isiniif qabadhee isin jira. Baay'ee xiqqoo bannee jira gidduu kana. Yaa, haaluma nu mijanne banneeti jira. Garuu har'a dhufnee jira. Maaliif dhufte? Baay'een keessan nan jaalattu, nan beeka. Garuu an nama gadhee ta'eeti miti. Garuu isin yaa namni tokko tokko na hubattu, namni tokko keessan immoo na hubattanii. Garuu ani yeroo kiyya irratti qaldii hin beeku, yeroo kiyya irratti qoosaa hin beeku. Osoo addunyaan kun gaggalabaxamtee illee ani Sa'iidoo dhiisutti hin jiru. Ammallee agarumatti nan falmadha. Inni amma immoo mucattiin diimtuu takka ka dabbaa qabdu takka dhuftee jirti, yoo argitan viidiyoo irratti jechaadha. Ani guyyaa sana qabee akkatti maraachaa hin jira, bakka sammuun kiyya fayyaatti hin jiru. Kanaaf amma imaan wajjin marii qabna bakka. Bakka marii qabna, imaaniif anaaf marii qabna. Mariin kun maal yoo jette immoo imaan sitti hima jechaadha, ammarraa qabee. Viidiyoocha argeetin jira. Ati gowwaa dhumaan beektu. Ndee, maali gowwaan? Gowwaa, bakka gowwaa waan tokko hin beektu. Akkam? Mucaan keekii dha moo maqaan ishee eenyudha maqaan ishee? Tootii. Keekiin abbaa ishee tootii sana. Tootiin ishee dhabuuti. Prank iidha isiin jedhanii. Innaa maalirra siin jedhanii, maali bakka mana kana hin dhufanii prank na godhanii mata kan jiru san malee. Gowwaadha bakka. Anillee taraa kiyyaan isii kadhadheetiin sa'a tokko ol kadhadhee na diddeetiin si jamar manuma isii deemeetiin kadhadhee, bakka isinillee prank na gootanii jirtanii, kaameeraa duratti waan hin taane na haasofsiistanii jirtan waan ta'eef anillee isa prank godhuu barbaada jedheeni, waan an godhi waan ani godhi sin jedhe hundaa godhi jedheeni, bakka waan an jedheen goote malee isin homa takka wanta addaa wanti goote hin jiru. Imaan, ati Anuma gowwaadha. jedheen. Ati gowwaadha. Horiidha Bakka moo prank akkamiiti? naa godhi jedheen hayi Ayii. laaluma barbaade. Gowwaa. Lakka mucattii bareedduu sana, mucattii dabbaan si dhagaa kana gahu sana prank ittiin dalagaa jiru. Sa'idoon immoo amala Sa'idoo kiyyaan hin beekamu. Shamara kana babbareedduu kana argina biraan darbu. Kanaafuu- Qabee nyaata. Si galee jiraa miti? Mucattiin kun hin Haa nyaatu bareeddi. ka. Maal rakkoo qabaa nyaatu? Yoo nyaatamteefis. Ka'ee Isii yoo nyaatamteef haa nyaatu, ati maal rakkate, adabadhu. Fugaa. Maal ree? Cafaqa. Akkamiin nyaatu jettaa? Yoo ulfeessoo booda. Haa ulfooftu, haa dhaltuuf, indoom daa'ima barbaada jira. Kiyyoo dhalateen immoo. Yoo bakka irraa siqeetiin beeka, haa keetirraan borci kiyya wayyuu ulfa ka jettee garaa. Ulfa, ani ulfa bar baay'ee ulfa ta'ee jechaadhaan beeksisa. Ani amma ulfadha miti. Ispoortiin dalaga yeroo hundaa akkasii ክብደት ያለው ነገር አለ jira miti, isaan kaasaa dhagaa ምናምን kaasaa, kanaaf daa'imni kiyya ispoortii hojjeta keessatti. Okay, garaa kee keessatti. Daa'imni kiyya illee Ispoortii as dalaga. keessatti ispoortii hojjechaa jira. Anillee ispoortii hojjechaa jira. Lachuun keenyaayyuu ispoortii hojjechaa jirra. Innis kanaaf hin guddanne. Kanaaf garaan kee ol hin seenne jechuudha. Namoonni baay'ee illee viidiyoo irratti hawwiin ulfaa miti, soba jechaa jirtu. Soba miti. Daa'imni kiyyas anis wajjin ispoortii dalagaa jirra. እሱም እዚህ innis as keessa taa'eetu anis immoo akkasitti ispoortii hojjechaa jira. Kanaaf karaa keenya guddachuu dhiisee malee ana ammoo qoosaadhaaf hin dhufne imaan. እና Waan maaliif dhugaa dhufte? walitti haasofna amma iqici walitti haasofna. Sa'idoon mucaa sanarraa jaalalli isa qabee jira. Jaalalli እኮ wanta dhorgamuu miti በቃ jaalalti turtii osoo hin ta'in በሰዓት ውስጥ ነው ፍቅር እይታ ነው እንጂ ቆይታ አይደለም። Mucattii maraatu siin galu. Kanaafuu Nama raachite maal gowwaan tun. Wanta barri nama jaalalli nama waan wajji turteef qofa siin qabu በቃ. Imaan ati siin galle bar. Sa'idoon kiyya nu dhiisee deemuu jira. Maaliif nu dhiisee deema mamma? Mucattii bareedduu kana argatee mucattii dambaashaa akka kana goo argatee nu dhiisee deema nu hin barbaadu si galee jira miti. Kanaafiyyuu amma naaf si. Nu bar laal hawwi nu bar jaartii isaati kan sir'aata nu fuudhi. Isii ganaan laala jira jettee aaru jirtaa bar. Haala nu kan dhiiraa miti ree waa manatsiriitti gootee deemuun hedda No, duba. eengada viidiyoo irratti argeetiin jira bakka ilaalcha akkatti ilaalaa. Dhaabamni argite acha laala viidiyoo irratti yoo argite Haa jecha. jedhu malee. Bakka Yoo namni waan biraatiif akkana jedhe malee. Yoo dogongoraan yoo olfeesse yoo mana isaa deemee mana isii deemee viidiyoo argeetiin jira yeroo isin bakka akkatti ilaalaa inji akkatti galambaxee ilaala. Akkana jedhee ilaala. Dabbaa ishiitti tolee jira. Maarree koo mucayyoon kama laalan yoo dhugaa dubbanne ima laalamti. Ima laalamti. Kanaafuu- Garuu immoo Sa'idoon keenya nu gatee deemutti jira. Waan mucattii san laaleef qofa nu gatee deema hawwi. Eeyyee. Akkamitti? Ana irratti si'i fuudhee si irratti mucattii kana fuudha. Haa fuudhu. Mucattii kana fuunaan immoo nu gargaaree nu laalu mucattiin hunduma keenya hin bareedi. Laal Hunduma keenya hin hawwi caalti. sitti ma laalani jechuudha. Siif yeroo si fuudhe sanii sirraan ana fuudheetiin jiraami. Anarraa yoo isii fuudhe isiirraaleen akka nama biraa fuudhu isiin beekattuu qabdi. Kanaafuu uummata akka wanti nama aarsu hin jiru jechuudha. Ani baay'ee nan aarsu. Nan aarsu. Ee nan aarsu. Maal tun gowwaan waan beektu yoo jirana. Maal Ani gowwaan? sitti mila sitti mee. Sa'idoo keenya amma waan qabuu qabna. Jaarsa kiyya naaf deebisi narraan balleessin. Ahaa anas jalaa balleessa eenyu jaarsa Jaarsa kee? kiyya balleessiteetta narraa wanta hin taane keessa galaa jira. Jaarsa kiyya kabajaan naaf deebisi. Naafsi jaarsa keenya deebifachuu qabna. Akkamitti jette immoo Sa'idoon amma gadi ba'ee jira. Mana keessa hin jiru. Hin dhufa miti yeroo dhufu kostirri jettee naqaa jettee qofxanni jettee Hin dhayamoo? Hin dhaya. Anuu bakka namatti adda kee dhaya gaasan ammoo sitti diba. እና ኮስተር jettee maal naan Kostarri jettan inni? naqa qofxanni jettee maal goota anaaf si maal goona amma keenya takka haa ta'uuti Sa'idoo yookiin nu filadhu yookiin mucaa sana filadhu jetta. Mucaa sana. Yoo mucattii san filate hoo mee maal ta'uu namee nutti mi'aati? Ila amma akka yaadaatti Hindi? Sa'idoo jennaan. Oo jedhaa miti yookiin nu filadhu yookiin mucaa sana filadhu jennaan. Ishi jedhee mucaa sana yoo filatee deemee Nu hoo? Hindi? Ani hoo? Anis akkasuma bara si qofaa miti bara. Maal Anas jechuudha? nagatee deema mara. Anas min nagatee deema si qofaa miti bara. Ani akka inni nagatu hin barbaadu reen. Anis hin barbaadu garuu dirqamadha amma kun. Man dirqama namaatu hin jiru ani hin barbaadu hindi ani osoo mucattii inni filate ani akkam ta'a? Hindi? Akkam taane jettee miti. Inni rumna kaaree nama biraatti. Indee hawwi kuni bartasumaa waan hin taane anaafati kana booda heerumuun hin ta'u laal. Maaliif hin ta'u? Wanti hin taaneef anaafati miidiyaa kanarratti nama hedduun nu beeka. Isa illee- Maa irratti nu beekani akka jaartii isaa taane nu beekan Isa jechuudha. hundi keessan ni beektan dhugaatti. Annaa taada. Kanaafuu isa bira baanee jaarsa biraa argatuun waan hin yaadamne tokko. Anaafati Ishi. kana booda isarra baane taaneen dhaabanneetumaan akka osoo hin heerumuun na malee namni nu fuudhu hin jiru. Akka mukaatti immoo. Inji. Akka kanatti dhaabbannee hafna. Akkanumatti dhaabbattee hin hafta malee namni si fuudhu hin jiru. Mukinaatu Jimmedhe. jaartii isaa ta'uu isaa nu beekan kan maal taate hawwi. Sitti musham. Inde. Akkamitti akka heerumnu sittin hima. Fakkeenyaaf amma Sayidoon ni dhufa miti. Ishi. Kostorri jenna, qofxanni jennee yookiin nu filadhu yookiin mucaa sana filadhu jennaan. Ishi. Ni filata miti. Filatee yoo nu gatee deeme maal goona nuti illee YouTube guddaa bananneeto miidiyaa irra baanee ana nuyiif Sayidoo jaartii Sayidoo miti nuti. Indee. Diraamaa hojjechaa turre malee piraankiidha malee nuti jaartii Sayidoo miti jennaan. Kanaaf namni kamiyyuu nu amana jechaadha. Isaaniin booda nu fuudhanii. Namoonni baay'ee nu beeku. Biyya alaas biyya keessaayyuus. Kanaaf nuti immoo beekamtii qabna ammarra. Hin beeka. Kanaafiyyuu odoo baanee miidiyaa takka irra baanee anaaf nuyiif Sayidoo waliin fuune piraankiidha diraamaadha osoo jenneen eenyutu nu amana. Kanaafiyyuu nuti Sayidoo wajjin adda baanee sagalee takka illee hin turre. Jaarsan arganna. Hin arganna dhufanii siif fuudha siifan maraadha konkolaataa mana maal kana wanta kana lafa bakka nu afamanii bakka dachee nu afamaniiti bakka nuuf maraatu jechaadha. Dhugaa jedhaa jirtaa garuu. Dhugaa siin jedha. Nu akkuma arginu kan namni baay'ee akkasuma jedha. Ay garuu wanti ammaatti naan jette kun uummata kan. Ima ani amaliitoo hin ta'a. Sa'idoo hin gaafannaani yoo deeme miidiyaa irra baane Sa'idoo nu fuune jaartii isaa miti, diraamaadha jennee haasofna, namni kamiyyuu nu amana. Sanaan booda nuti illee heerumuu dandeenya akka feene filannee. Kanaafiyyuu ati amma hin cinqamin, hin sodaatinii too Sa'idoon haa dhufuuti hin gaafanna gaafii kana. ምንም እንዳትፈሪ, sodaachuu sirra eegamu bara. Osoo na dhiisee waan. Maal jira qilsilisa jechuu kana dhiisiti, kocha dhiiti, afaan keenya takka haa ta'uuti, Sa'idoon haa dhufu, yookiin nu filadhu yookiin isa filadhu jenna. Isii Nuti filata. Qaaliidha ofirra akkasii guddii of godhi kan maal rakasaa sila maati meeshaa wayitii maa Akkamitti? Mana isa ka'ee bakka sagal deema barinni, ati meeshaadha maa? Kanaaf kostorri jenneetu Sa'idoon haa dhufuun gaafanna, ati of qaaleessi, ofirra kasiisi. Sa'idoon yoo adda baane boru kan biraatti heerumuu dandeenya, akkuma sitti bakka diraama dheennee kan biraatti heerumuu dandeenya filannee jecha. Kanaaf iyyuu haa dhufuu hin gaafanna gaafii kana. Ani garuu wanti kun waan ta'u natti hin Hin fakkaatu. ta'aa, hin sodaatin, bakka anatti Laal amanadha. Sa'idoon dhufee garuu waan takka ani as biratti walitti dubbannee ana na dhiise taanaan ani sin dhiisu siyyuu sitti meetiin jira. Ani mar ani yaada si qopheesse bara. Yaada ta'uu si qopheesse bara. Yaadni kun yoon ta'in anaafatti waliin Hin dhiisu ta'a. yoomillee. Hin ta'a, ana amani, hin ta'a yaadni kun. Osoo nu dhiisee hoo maal taate? Hin dhiisu osoo na Nu dhiisee dhiisan. bakka. Ana akka na dhiisu hin barbaadu ree. An daa'imallee garaa qaba jedhee nu dhiise bakka. Allaqa. Uma rakkoo hin qabu. Indee ati hoo daa'ima keessa goota yeroo san ishee osoo qabaattee, osoo Sa'idoon si dhiise mee daa'ima kana akkam goota? Daa'ima kiyya immoo nan guddisa gaarii, maan guddisuu hin danda'amu, daa'ima kiyya ta'uu nan qadhaama. Daa'ima osoo. Kun daa'ima jiruuf Sa'idoon ammaa dhufuuti ni gaafannaa, ishee filatan filate, nu filate, kanaafiyyuu gargar baafannaa ni beekna An jechuudha. Garuu wanti kun uummata akkanatti hin tolle. Uumaan sodaatin ደግሞ ኮስተር jedhi። ዋሌኩም ሰላም። ምነው ቆየህ እኮ፣ ቆየህ እኮ በጣም። አይ አሁን ቅድም እኮ ነው የወጣው፣ መጣሁ ብለህ ስለወጣ ጎረቤት እኮ ውስጥ ነበርኩኝ። እና እንዴት ነህ? ቃሉን fuula gurtanii akka teettan ምንድን ነው ፊታችሁን ኮስተር ብላችሁ የምትቀመጡት? Maal taatan? Ulfoofne, Sa'idoo kiyya. Nu lachuu ulfoofne. Mee wallahi jedhe. Dhugaa. Isin lachuu dhugaa? Ee, ulfoofne bakka. እርጉዝ ነሽ? Ulfa qabda gara? Garaa ni qabda? Miti. Ah. Lakki, ulfaa miti. Dhugaan ulfoofte? Ulfaa miti. Waan biraa ta'e. Isin lachuu bakka takka bu'a. Hawwi bakka takka ulfoofne. Ati ka duraan ulfoofte kijiba, amma ulfoofte? Ka lamaan ulfaa'e, lamaan ulfaa'e. Lamaan ulfaa'e. Ee. Maal haasoftaa? Maal ittiin taate jaaliste? ከመጀመሪያ kana keessa lachuu waliin ulfoofne ka. Kijiba nama ofiin akkana. Kijiba miti, dhugaa sin Itti jedhe. miti. Ati itti Damoo kijiba noofi. ati itti ani itti himu. Maali? Ati itti ulfoofne jechuuf hin dhufne, ulfoofne jechuuf hin dhufne nuti yaa. Imaan itti Maal na himuu dadhabe? Ati itti Imaan ulfaa'e moo? Ulfoofne miti. Kan kee nama nu dhiise amma yoo imaan ulfoofte malee. Hakimii dhaqxanii? Ulfaa miti akki. Akki malee safta sila maal. Waan ulfaa'e sodaatte, himuu sodaatte. Aramaa sodaatte sinima tan sodaata moo? Maal taatire? Yaa amma Sa'idoo. Mucattii sana argitee jira, viidiyoo irratti arginee jira laa. Kamiin? Hin sodaatte jedhan, waa diqaalaa ulfaa'ee sodaadha maa yoo ulfaa'e sodaadha. Miti. Surprise ajaa'ibaa isin qabu Ulfaa miti. Wallahi. Isin lachuu ulfooftanii jiraatte, kennaa ajaa'ibaa wallahi. Ulfoofne ishi amma kana dhimma keenyatti galala. Ulfa miti laa kun. Ulfa osoo hin taane dhimma guddaadha laa kun. Akkanaan biintamaa. Itti Ee ila amma Sa'idoo mucattii sana viidiyoo irraa argeetiin jira. Mucattiin dabbaa qabdi sun argeetiin jira, ni bareeddi. Tootii jedhin, tootii. Tootii. Maal taate? Tootii. Laalli yoo maqaa ishii dhaanu Tootii. Fuulli isaa kuni ka walitti akkana jedhe akkatti Akkan addaan jedhe hiikkata. hin kolfaanchi. Maal hin kolfine? Ila amma tootii sana dhiisi ittiin bu'iin. Tootii amma narraa dubbatu dhiisuu dide, amma imaanii dura nama waa'ee tootii haasaa ture, ati amma dhiisuu hedduu. Maal ani maaf hin dhiisin, jaarsa kiyya barati. Kanaafiyyuu amma laa yookiin tootii yookiin nu filadhu. Itti matillee. Laal, silkii maaliif bilbila inni? Silkii akkam bilbilatti? Silkiin bilbiliiniif block godhiin, wal argina, walitti dhufina, walitti waan maraan hojjetina. Laal, an gaafa san isaan illee dhufanis prank na godhanii, isii kadhadheetiin prank naa godhi jedhee. Inni garuu guyyaa san dhugama godhe laal. Wallahi jedhee si jaaladha ምናምን jedhan, inni wallahi jedhe. Tootii. Laali kaa. Waa'ee tootii. Ila Badiin teessiti. Waa'ee tootii- Caqasiima. Badiin teessiti amma. Akkamitti jette? Ufumaa isiiti tootii na ergite. Tootii prank godhi jettee Sa'idiin akkana dhungattuuf tootii na ergite. Ani garuu gara haraamaan deemu jedhee, haraamatti hin deemu jedhee si alaalfadha jedhee. Garuu waan godhe maal gaafsan? Waan takka hin goone. Wallahi. Gara haraamaan deemu jedhee. Imaan garuu balleessa Imaan guddaa garuu qabdala. haraama na dalisiisuu na oofte. Hawwi taa'an akkana hin jedhin, bakka alallee prank na godhanii anis prank naa godhi jedhee Oduu malee dhungattee hoo? wanti balleessitu. Osoo dhungattee hoo? Haa. Dhungattee osoo miira keessa galee waan biraa hojjetanii hoo? Kaa osoo dhungannee waan biraa balleessine. Okkoo? Andee kaameraan ni jira kaa. Maa kaameraa dhaamsuu danda'u, maa gowwaadha isaan, maa kaameraa dhaamsanii osoo dhungatanii wanta biraa waliin gochuu danda'u. Akkas taanaan gaafsanuu kaameraa dhoosuu Okkoo? dhaabuu isaanii ni beekan. Kakateetiin si jaaladha jedhee itti Kanaaf gaafsaniyyuu. Ka isiin prankiidhaaf jetteen inni waanuma dhugaatti haasaa ture. Waan garaa kee keessatti yaadaa turte itti haasaa. Maali badiin kiyyaa? Ofiin ergite. Inde. Ani koo isii si erge. Kanaafuu Ofiin ergite ilma dhiirati. Mucoo qaamni isiin bareeda, fuulli isiin bareeda. Anaa miti, atuu akkatti ilaalaa turte. Ha? Qaamni hin bareeda, fuulli hin bareeda. Ani amma waan Waan naaf na ta'eef keessa ilaale. jiru, waan haraamaan dareene. Akka isiin na dhungadhu itti hin dhunganne. Si galee? Akka jaaladhu qofa itti hime. Natti heerumtaa jedheen. Ani haraamaaf sin barbaadu, dasna jettee jirtaa, si jaaladhee jira. Akka ilmaan naa dhaltuuf si halaalfachuu fedhe malee waan haraamaan barbaadu. Ilmaan, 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 uuy! Ilmaan keenya dhuman. Si alaalfachuu barbaada. Nee, si alaalfachuu barbaada. Isiin kan prankiidhaaf an godhi jedheen jettu, inni dammoo dhugaa godhatee itti haasaa Osoo isiin jechuudha. akka na dhungadhu itti nan dhungadhe dhiiraa nama. Dubartii tokko kophaa argee mana keessatti. Gaafsan- Mucoon akkasii bareedi nama dogongorsi. Osoo dhungadhee dogongore akkam ta'a? Dhungatuu dhabuu kee nu beeka amma jecha mara. Dhungattanii wanti waliin gootan yeroo Waa'ee sodaa ammaatti keessa beekamu. qaba. Rabbii sodaadha malee. Koo sodaa kee namaa waan hin qabneef koo dhalaa mana kana fiddeeti wajji deddeemta si jamaraan Akkoo daaraa keessa. tuffiidha kun. Si tuffatee jira si jira. Daal amma hawwi itti himi baqa. Amma laa Saayidoo yookiin ni filadhu yookiin ishee filadhu. Maal jechuudha? Bakka. አሁን ሆኖ ከፈለክ ብሎክ Bilbila isii fidee amma tana nu fuulduratti ittiin Block bilbiltu goota? Ittiin bilbilu. Block nu gadhas biratti Block maaliif godha? Ani amma bilbilan fidaa block taargaala. Maaliif block godha? Bakka ወይን arkitanu walitti dhuftanu block godhin bakka. Waliin bilbiltanii tuuti waliin bilbila isinee block goota as biratti. Rakkoon hin jiru. Waliin arginu. Amma bilbilan fidaa block taargaala. Block hin godhu. Ati bilbiltuuf Maaliif block godha? isiin si bilbiluu dandeetti. Kanaafuu bilbilan fidaa block Maal na goota. goote jedhee block godha. Bakka bilbilan jedha hawwiin block. hin goota moo hin gootu? Hin godhu, maaliif block godha? Yookiin block godhin yookiin ishee filadhu yookiin nu filadhu. Maal jechuudha? Bakka yookiin tooti filadhu yookiin nu filadhu. Hin goota moo hin goota moo dafi nu godhi. Blockii moo? Eh. Hin godhu. Silk Nu godhi. amma bilbilan fida. Eega isinirraa dhufte hin fidin bilbila. Maal? Block hin godhu. Yoo katootii filadhu isin maan tole naan jettu malee. Yoo katootii filadhu yoo kana filadhu jettanii. Eeyyee. Baay'ee. Bakka ndoo Tootiin isin bayitii tootii bira gal anaaf hawwi mana kana keessa Hin teenye. hin jiraanna. Ni jiraatanii? Hin jiraanna. Akkas taananiin tootii filadhaan. Tootiin isin lachuunaaf caaltii. Tootiin bareedduudha. Tootiin filadha. Egaa jettan isinirraa dhufte. Aannan badeeka, aannan badeeka, aannan badeeka, aannan badeeka, Jennaan isoo jijjiirra. aannan badeeka, aannan badeeka. Saayid Taa'i, taa'i, qoftaan jedhi taa'i gadi. maal jedhaa jirti? Maal jedhu? An keessa hin jiru. Filadhu yookiin tootii filadhu jette. Eeyyee. An keessa hin jiru. Maal jechuudha? Keessa hin jiru. Ani filannoo Mucoo keessa hin jiru. taa'i gadi, taa'i gadi. Tootii filadhu akka Maal? Hawwi taa'in irraa. Isin lachuunaa caalti. Kana barbaadanii tootii filadhu. Maaliin caalti qoy Saayidoo? Hawwi an keessa hin jiru. Saayid an keessa hin jiru. Filannoo keessa hin jiru. Ani fuudhee yoo barbaadde. Tootii moo? Ee fuudhe. Amma maal jedhaa jirtu? Yookaan nu filadhu yookiin tootii filadhu. An filannoo keessa hin jiru. Inu isitu naan jedhe. Isitu kana haa gaafa naan jette malee ani hin barbaadu. Fuudhi. Sijja duraayyuu itti meetiin jira. Fuudhi haa fuudhu jedhee. Hin faa fuudhu? Ani garuu hin Hin deemtaati? Hin deeman sidii hin deema. Hin deemtu? Ee. Maal nu filadhu yookiin tootii filadhu? Taa'i gadi. Allicaa wayii. Isin Maal maal- kossar hin jettu maal allicaa dha kossar hin jettu maal akkasii godhama? Feentee jechuu heddaas na? Inni Karaa jettee moo karaa Saayidoo karaa jettee moo karaa jettee moo? Ati hin barbaaddu isii filadhu. Hin bar ee. Baay'ee tootii filadhu. Ati deemuu hin dandeetta. San feetami. Ani hin ta'an. Ofii naan jettan. Gowwa allicaa maali kun silaa? Ma Taa'e. deema seet. Saayidhaan filannoo keessa hin jiru. Durallee isin naan jedhe kasaan kaameraa waraabna. Kaameraa viidiyoo waraabaa jirra ee. An filannoo keessa hin jiru. Deema maali? Dhawuu kana sila maali kun? Dubbaa.